አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ ታም Haasaa jechuudha. Face to face jedhan wajji gochuu qaba. Zamanni jijjiiramee jira. Teknooloojiin guddatte. Namni kun wanta yoo yaadana jijjiirsiste waa dhafaa ta'e intala namaa as fidee ati waan goote gootee yoo Oduu yaadana isiin jijjiirsiste. Fidin siin galee bara nama dhageeffadhu usuu Isiin dhufaa jirti. Dhufaa jirti. Usuu isiin fidin usuu isiidhaaf waan takka hin godhin duraan dursi. Okay, wal argina mee haa jennu. Garuu isiin dhufu jirti. Haa dhuftuu, rakkoon qabu barkaa isiin fakkeenyaaf guyyama takka yookaan guyyama 2 xiyyaarri isaa maybe yoo guddate guyyaa 2. Dhaqee sa'a 3 deeman asii as jirti. Sa'a 3 deeman, eeyyama, sa'a 3 deeman saa isiin akka Sa'a boruu 5 dhufteedha akka hadhaa kanaan ifatti wal arguu qabna yookaan ammoo isiin iftaan dhufteedha akka hadhaa kanaan ifatti wal Yoo arguu. yaadana jijjiirsiste wayiidha barati. Yaada takka hin jijjiirsisti. Suudaanii Yaada jira. takka hin Namni jijjiirsisti. Suudaanii nama dhaqa jaan biyya tanatti. Suudaan illee maaf Suudaanii dhaqa? Haasofni kiyyaa, jechi kiyyaa, ijji kiyya tunu jechuudha, ilaalchi ija kiyyaa kun hundi Suudaanii caala. Lillee afurnaa ergaa jiran. Maal godha Haya. Suudaanii bira? Kana waan ta'eef ani hadi duraan dursinee wal arguu qabna. Hallelujah, thank you. Dhaga'i. Mee wal arguun tuni egaa khayrumaaf immoo maaliif wal arguu qabna mee natti himaa? Bilbilaan haasoo hin ta'u? Namni koo bar usuu jibba kiyya qabaatte bar shittoon bira shittoon hiikaa qabdi inni beektaa miti bar naaf urgaa'ii jechuudha bar ormaaf urgaa'ii yookaan ammoo ebeluuf urgaa'ii jechuu osoo hin taane naaf urgaa'iidha shittoon bar ni beekta hiikaa guddaa qabdi bar karameellaadha shittoodha hiikaa guddaa of keessaa qaba nama beekuufi jechuudha. Siif galuu? Gatii kana Amma si ta'eefi. galtee dubbiin tun waggaadhaa barama. Naa galeera qaraa osoo naaf hin galleeti bar hangam taa'ee onnee kiyya keessa sin daganne bar akka sin irraanfanne bar. Sin irraanfannee jechaa jirti haati faatee. Dhaga'i. Kuni ulfaata barammaati jechuun asirrallee ilaalu namni nama jaalachuun ni jira. Gin waan gaafii natti ta'u onneen kan kee kun akkamitti gaala kiilemenjaaroo natti ta'e. Onneen kiyya kun onnee laafaa bara. Onnee koo maal taate baallaa? Garuu ati sii barta deemte deemtee keeppii filattee kottee baga deemte. Gammaddee jiraatteetti isiin maal jettee na yaanne qoy. Sanii miti bar keeppii filattee kutte keeppii san jala gammaddee jiraataartii jettee maa na yaanne gammadee jiraadhee jirani. Guyyaa san gammachuudhaan deemee jira. Ijji tiyya takkaa ija kan kee irra kaatee beetti guyyaa san. Ati garuu takka nan midhanne bar. Nama dirqii si fuudhee duba namni dirqii si fuudhee bara. Na butan guyyaa san na butan sirna buttaan irra geggeessan. Uummanni bal'aan nu argaa ture bara uummanni kun daawwataa ture live Sirna irratti. buttaatiin irra geggeeffame guyyaa san laalka. Ammas dhugaa waan na jaalatte jecha ganama gaafasii bar gabbayee osoo hantuuta dheessu jilbina luqqa'e bar. Hantuuta jalaa kufee dhugaa rabbi wallaahi hantuuta jalaa kufee laal. Yaa mana gabbahee safara mana mubaarakan magalu kana bar. Achi gabbahee laal ka takkitti asii laal ka gubbaa dhaqi jedheetiin jedhe laal jilbi kiyya kun akka jiru narraa mucuq narraa jedhe. Ee miskiina wallaahi. Hantuunni sun mana haadha seenaa seene jechaan dhagaye rabbiin nagaan isaa jira. Dhageeffadhu rammee kiyya dhagayi. Haati seenaa waa'ee kan keera waan salphaa kana na gorsitee hin jirtu. Waan salphaa siif hin ta'u dhiis. Shamarran hedduu faarsaa dhiis. Takkatu ati live seentee maayikii kaayattaa miti haati seenaa duruu na bilbilte. Mee rammee jala seen. Mee dhageeffadhu jaartiin aslii bara. Jireenya ofii dhiiftee jireenya kiyya jiraataa turte. Angin illikii isiitiif abadan hin dhiisu. Seenaa wajji waliin nu jiruu nama qaba. Abadan walis hin jirre abadan. Dhagee haadha faatee amma dubbii dhiisi qoosaa dhiisi. Qoosaa takkarra iyyuu hin jiru dhugaa. Qoosaa takkarra hin jiru rammee. Tole ayyee silaayis waan rabbi jeettaa ani like Kalee salaasaa interview bareedduu wayii ta'ee si bira geettin jedhee yaada. Ni dhageeffatta. Interview bareedduu wayii ta'ee achi keessa uf laali ishee. Ee achi keessa uf laali. Sadarkaa kam akka qabdu jettaa? Ee achi keessa uf laali. Eenyu maal akka taate eenyuun akka taate achi keessa uf laali interview san keessatti yeroo muraasa booda gadhiifamti calalli irra jirti. TV Forexiidha. Eeywa. Achirra wal argina aniifati. Eenyu rammeen, eenyu haati faate, eenyu ka jedhu achirra wal argina. Haaya, badaboo iccitiin nuti beekne dilaa jiraachuu kagabboo jiru. Achirra wal argina bar. Loltuu koo naa yamaa jira namee jiddumaanuu. Jiddumaanuu haati Amma faatee yoo asii gabbaayoo deemu haadha faatee taraan nuun kenne. Haadha faatee taraan nuun kenne, waan biraatiif hin jedhanii bar. Maaliif akka jedhan garuu siif gala jechuudha. Haadha faatee akka nu waan dhufnu qophii kan kee. Maal, haati faatee qophii hidhii qopheessiteerti biyya kanatti namni jedhe jira. Tokko ifaa jechuudha, warra keessanii baajaajii waliin yaabbanne. Waan hidhiif tanteetu nu goote monaan jedhe. Maal si goote hidhiin jedheen, goota jaalalaati yoo ta'e illee rakkoo qabu. An guyyaa akkasii qaanfadhee hin beeku. Ati maal na qaanfatte? Why you afraid, my baby? Dhagahi mee, haadha faatee, dubbii jira, dubbii qabdaa, dhagahi. Akkin sin jee, amma ati of dandeessee jirta, manaas kopha galtaame. Mana kophaa galaa. Sallaajaan kiyya guutuudha. Coca Colaan jira, Mirindaan jira, Spriteiin jira, Red Bulliin jira, Three Foursiin jira. Hayyee. Wanni hin jirre hin jiru. Dhugaa rabbii. Mana mafruusha galtamu. Mana kiyya uffari amma seenaan asli jechuudha, karaa gubbatti ol arginee seenii tiyya mana kiyya laalkaa, kanatu jira yoo jedhe, haadhaaf abbaa dhiiftee nafaana kaati. Daa'imtinu ubbartee jirti. Ati sira maaf of dagatta koo jedhee bar, kunuunfamuun barbaaddu. Luka dhiqaa, luka sirra. Luka ofii kan keetti dhiqattu kana sirraa dhiqee akka siree gubbas baasuun barbaaddu jedha bar. Sii sukkuumee. Gizee ati irratti dhufee adda kan keera dhungadhe, "My baby, my body lotion, ka'i waa nyaadhu," akkasiin jedhu feetu. Ni odeessisa. Haasawaa barri yaadaanuu galuttiin jira si biratti. Odeessime. Wuy, yaa rabbi kiyya, dhugaa godhi ati. Namni adaa yoo of waan irra hin geenne hin qabu. Akka jechuun haasawaa ittiin dhagee malee takkaan dhageenye bara, waan akka ammaatti jettu kana, nama shukkuumuu, nama dhiquu, nama akka tajaajilu san. Amma laalkaa, jaartii aslii ni beektan jedhee yaada, haadha seenaa. Alawiyyaa. Barumsa ajaa'ibaa kana kenneefi asliin qara jaartii fuudhuuf shamarran TikTokii kanarra jaaluu namni si'a meeqa janajjane, shamarran TikTokii kana hundaarra gadi teessise, barumsa kenneefi. Akkamitti akka laalka jaarsa ofiitti shukkuuman, akkamitti akka jaarsa ofiitti raffisan, urgasanii laalka karaa gubbayyoon argite, haati seenaa na qabbaneessite, jireenya kiyya naa bareechite, bareedi jette, asiira shonkooraa guyyaa takka bira na dabarsitee hin beektu osoo naan bitin jechuudha. Jireenya isii bareechise. Namni jireenya namaa hagas bareecha, jireenya ofii hagam bareecha jedhi yaadi. Dubbiin kaffiteenyaadha bakka sanatti. Kolleejjii eebbifame bar. Aniin kuni ka waggaa meeqa kophaa jireenya kophaa dhiibu jiru, kophaa jiraachuu jiru, duba tajaajilli kasiisan nan barbaachisuu yoon jee. Rammee kee bara amma qaamni kan kee kunniin shukkuummaa hedduu si barbaachisa, kunniin qaqqabbii hedduu si barbaachisa, waa meeqa si barbaachisa, sinti nagara ያስፈልጋል jechuudha, waa meeqa si barbaachisa. Luka kan kee caccabsattee ciiftu kana waa meeqa si barbaachisa, lakki rammee, rakki, lakki, rakki. Na barbaachisa dhugaa. Gizeen akkana irra dhageeffadhu ammoo. Laali kan argitee. Mee kun maal inni akka gogaa horii walitti qalanii hunda kaanitti qaqa jedhu kun maal inni? Mee maal yoo ati yaaddu bara jireenya keetti bar osoo loltuu jettu gana intala biratti tola, maaliifu jaanni kee dhangaggooftuu akka loomita jedhu san yaadadha waan ta'eef. Rammee koo, ati naqaxxa'i, ati naqaxxa'i, masaanuun eenyuuf iyyuu hin tolle, na ajjeesu heddi intalti, naqaxxa'i, ati bulloo kee naqaxxa'i. Adabbii tokkoffaa. Rammee koo, dabarsitee na kennitaa? Mee faraqaadhaan dubbannaati. Mee maal isin adabdiin laalla, yoo isin kabbaadii taate ni jijjiira haa jettu. Loltuu koo waan jettu. Adabu. Yoo kabbaadii ta'e jijjiirtaa? In jijjiire. Maaliif jijjiirta? Jaar. Dubbi koo siif haa citu, dhugaa Ilaa rabbi. alek. Maaliif jijjiirta? Ililli jaan erga. Hin jijjiiru, mee ofi haa loltu koo, bareedduu koo ofi naati. Akka miira keessan Hin jijjiira jedhu, difratiidha ammaa sodaatta. Sodaan hin Soda. jiru. Jaalala gidduu sodaan hin jiru. Jaalala si barsiisuun waan afaan keessan. Kabaja jira. Ani dhalaa lama fuudhuu hin jaaladhu. Dhalaa lama sadii akkana dhiirti feetan hin jaaladhu. Billaalee. Billaalee. Takkaan fuudhaa yoo sanii hojii wal dadhabne san dhiiseetiin ta biraa fuudha malee irratti dhalaa lama wajjin hin jiraadhu. Never ever. Abadan intalti tun, abadan intalti tun tasuma siin taatu, tasuma siin taatu. Tasuma abjuudhaan siin taatu, dhugaadhaanii miti. Mee nu laale waliin callisi yaada faate. Billaalee akkasitti nu laale. Waliin nu laali jette bara. Rammeen barin jiraa miti. Yeroo deemuuf yeroo uffatu miti bar, caammaan isaa malkata qaba. Uffanni inni uffatu malkata qaba bar. Gin akkamitti Rabbiin ija isa qabeetiin mana Suudaanii dhaqxe ta'e, kophamatti mana Oromoo teettee isa jaallatte ta'e, ana gaafii natti ta'e. Qoy, Suudaaniin ollaa keessan ni galti? Guys, haadha faate, dhiifama, maaliif dubbataa jirtu? Dursinee jirra. Callisi. Qoy, Suudaaniin ollaa keessan ni galti? Geema kabajjite haadha faate. Durfamtee jirta, gaafa dursitee dubbatta. Callisee kun amma. Callisi haadha faate, please. Yoo dursite ani callisa. Bakka. Haati asazzanii. Kagiiftii wayyaa qabu dubbachuu danda'a jedhanii nu sattaraa jiran. Thank you. Amma dursinee jirra. We need everybody, okay? Geema guutuu haa calliftu billaalee kun. Let's go. Lola koo, Loltu koo. Lammii koo, የኔ ውድ። የኔ ውድ ጃያሰ ሰላም አገኘን። በእናትህ ከቅድሞ እንደዚህ ነው የምንጫወት። تجار تجار، الله ينورك። ጌማ ጉቱ። الله ينورك، بالله عليك። Guys, let's go. Adabbii namallee hin kennamneef. 2000 feena garuu. 2000 feena, guys. تجار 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 تجار، push guys، wal qarqara. Guys, let's teamwork. Walaas jirtan, teamwork, teamwork, guys. Gammee koo. Tokko. Maal yaadaa jirtu? Si yaadaa jira tokko. Anillee fiqaadii qaba dubbachuudhaaf tap tap tolchaa. Maal jettee? Si yaadaa jira kan maal yaadaa hin biraa. Anis si yaadaa jira. Si ilaalaan si yaada billaalee. Na yaade. Gaarii. እንዳትጠንፍሽ። Garuu ati yoom dhufte qo'eemma? Dhufaatiin hin jiru. Sun hin jedhe. Mannaa haadha faatee. Haadha faatee haa dubbattu, maaliif mute narraa gootan haadha faatee qo'eessa? Qaba bakka. Yoo haa dubbattu Rammee jedhan. koo, sirba tokko naan jaa. Abdul Oro, بالله عليك. والله ይዘፈናል አንተ። Guys, tap tap. Waalaikum salaam. Dhagahi gurra keetiin qabadhu, harka keetiin dhugadhu, afaan keetiin anjiru anjiru, yaada keetiin gooyaa. Maasitti mul'annee jedhamtu duriya. Anjiru anjiru, yaada keetiin gooyaa. Maasitti mul'annee jedhamtu duriya. Hey amra, amrati, bareeduutiya, silukuutiya. Waan ofii, bareeduutiya, silukuutiya. Hey faafi, faafiti, bareeduutiya, silukuutiya. Hey amra, amrati, bareeduutiya, silukuutiya. Guyyaan kee bareedu. Natura gattari amrai amratiya Kuflinan. Ayzosh. Maal jechuudha waan ofii? Dura na aansi, gizee na faarsitu dura na aansi. Fuudha ishii boo dura aansi. Gizee asirra garuu na faarsitu. Diaspora, thank you for the global. Gizee asirra na faarsitu dura na Manaa faarsitu. Okay guys, amma haadha faaxeen adaba. Adabbii jalqabaa yoo fudhanne haadha faaxeen geema guutuu callisee, okay? Dabilii naa eeggadha, dabilii naa eeggadha, roobaa fi diasporaan. Ani kun na jalaa maaliif share tap tap hin goone, waan shilingii tana narra baaftan jedhee bar Rabbi isin dhiisa. Dabilii jaanaa ergaa ture. Hikmaa, thank you. Guys, let's go. Hakime. Dura baaboo jaafuuta. Roobaa, thank you. Sistanii waan kana 100,000 hin galamu. Nama dhibba meeqaan teessanii tap tap keessanis gadi bu'aadha warra dadhabdan isa. Onnee fi warri fi ergitan sana amma dabilii irra fayyadamna qo'a. Gargaara gargaara guys, daqiiqaan. Haala baaboo jaafa.